Dubbi himan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadder Mallas Alam kamisa kaleessa ibsa kennanii lammiilee Yuugaandaa guyyaa dhumaa baqanna jechuun Itoophiyaa seenuu isaanii himaniiru. Lammiileen Yuugaandaa kun naannoo kibbaa godina Oomoo aanaa Nyaangootaawum jedhamu seenuu isaanii dubbi himan kun eeraniiru. ከዩጋንዳ ወደ ኢትዮጵያ የመጡ Baqattoonni Uganda irraa gara Itoophiyaa dhufan jiraachuu dhugaa akka ta'e nan mirkaneessa. Namoonni kun naannoo keenyatti guyyaan bara dhumaa gahaa jira. Du'ii fi qeerraa buqqaatiin ni jira sodaa jedhuun baa Ugandaa keessumaa naannoo Seraaraa Kumii fi Goraa jedhamurra ka'uun kibba Itoophiyaa aanaa Nyaangootaawum jedhamu seenuun isaanii mirkanaa'eera. አካባቢ እንዳሉ ተረጋግጧል። Dubbi himaan kun kana dubbatanis godina Oomoo kibbaatti itti aanaa bulchaa aanaa Nyaangootaawum kan ta'an obbo Lookinyaanii Gaamurlee garuu lammiilee Yuugaandaa kunneen dhimma amantaaf gara naannichaatti imaluu isaanii dubbataniiru. Dhimma wangeelaaf gara kana dhufani yeroo as ga'anii kan isaan simate mana amantaadha. Namoota gara 277 ta'anidha kan dhufani. Dheengadda qondaaltonni tika federaalaa gara kana dhufanii odeeffannoo jiru kennee fi deebi'anii deemaniiru. Itoophiyaa naannoo Nyaangaatoo, Keeniyaa, Yuugaandaa fi Sudaan kibbaa keessatti afaan wal fakkaataa saboonni dubbatan jiru. Kanaafidha namoonni kun naannicha daawwachuuf kan dhufani. Afaan keenya hanga tokko adda addummaa loqodaa qaba. Ta'us garuu jechoota tokko tokkoon waliif galla. Lammiilee Yuugaandaa kunneen muddee darbe keessa Itoophiyaa seenuu isaanii kan himan obbo Lookinyaanii gaan bara yookaan guyyaa dhumaa baqatanii dhufan kan jedhu sirrii miti jedhu. Namootni kunneen dhimma amantaaf kadhannaa gaggeessuuf gara kana dhufanii ergama isaanii yommuu fixan deebi'anii ni deemu jechuun BBCtti himaniiru. Namoonni kun waldaa amantaa kiristaanaa Yuugaandaa jiru tokko keessaa kan dhufanidha. Ijoollee fi manguddoonni gartuu kana keessa jiru. Yeroo ammaatti hedduun isaanii mana keessummaa mana amantaa keessa buufatanii jiru. Kaan ammoo manneen namoota dhuunfaa kireeffatanii jiru. Ergamni isaanii hanga roobni roobutti as turuu akka ta'edha himu. Sanyii facaasne isiniifis sanyii kenninee deemuudha akka waaqni nutti himee jiru jedhu. Yeroo jalqaba isaan gara kana dhufan gogiinsi yookaan hongee cimaatu naannoo keenya ture. Isaanis roobaaf waaqa kadhatanii akka roobni dhufu sirriitti amanu. Kun dubbii amantaadha, hojii waaqadha. Amma naannoo keenyatti isaan kadhata isaanii taasisanii booda roobni cimaa roobuu eegaleera. Namoonni kun ergaa waaqni nuuf kenne xumurree ni deebinaa jedhaniiru. Yoom akka deebi'anii deeman ifa miti. Nuttis kana jedhanii himne.